isin beekuu dhabdan Abo Jawaar Muhammadin beekan isin beekuu dhabdan seenaa kiyya ukkoo bari itti maddaan isinii miti alhamdulillah seenaa kiyya itti maddaan akkanatti dhugaa fakkeessitanii na nyaattan nama dhuunfaa ka awwal dhabeef dhugaa fakkeessitanii na nyaachuulleef hin teettanii wanni isin godhuu qabdan immoo annama kaleessa qeerroo Oromoo wajjin biyya kanarraa qeerroo Oromoo gaafa biyya kana jiraadhus waldayaatii galee sikkoo mandoo keessatti hirmaadhe ilmaan Oromooti bishaan bitaa ture biyyatti si galee akka namni haasa'u kanaa miti nama qarshii kiyya baasee qeerroo kalee gartee ibidda dura dhaabattee wayyaanee buqqifte san si galee wajjiin dhaabadhee wayyaanee buqqiseedhaan qeerroo akkasiitiin seenaa akkasii qaba si galee nama akkanaatiin abbaan koo nama nadhii gammadaafaa wajjiin haphii takka nyaatanii dirree anaajinaatti gaafa gartee gaafa nadhii gammadaa fayyaa dhabe nama nadhii gammadaafaa ol qabaa turan abbaan koo nama seenaa qabu nama kaleessa gartee Arsii keessatti kaleessa gartee dabarsinee waliin kenninu jedhanii warra gartee seenaa micciiree nyaate keessa jira abbaan koo jechuudha seenaa qabna arras borus sii galee gantuu fi shirtuun yeroon dhufte sii galee haala kanaan si cabsuu warri barbaaddu seenaa kaleettu lafa jira waan ta'eef na cabsuu hin dandeenye waan ani hin godhiniin homaa na godhuu hin dandeenye seenaa lafaa qabna abbootirraa eegallee haga anaatti kana quba qabaadhaa kanallee Abo Jawaar Muhammad sirritti beekan akka isin namoota gartanii as keessatti nama dhimma irraa qabdan miidhuu barbaadan Abo Jawaar Muhammad sirritti nama aqlii qabu nama sammuu qabu nama teknoolojii isaanii yeroo hunda abdeet godhaa deemu akkasitti quba qabaadha kaleessa nama biyya kiyya keessatti guyyaa tokko karaa seeraan alaatiin nama tokko miidhee qabu miti biyya alaatti miti biyya keessatti nama gartee kaareef jecha obboleessa qeerroo dabarsee kennuu miti nama kaleessa isinii galee birrii wayyaan irraa fudhachuuf jecha qabsaa'ota dabarsee kennee miti anis abbaan kootis gosti kiyyas ka Jawaar Muhammad beeku jechuudha isinii galee ani ilma gootaarraa dhaladheen jaalattee jibbitu sitti himaa jechuu ragaa wajjin ilma gootaarraa dhaladheen Abo Jawaar Muhammad yoo taate zarii kooti jaalattus jibbitus si galee warri arra miila takkaan miidiyaa kana dhaabaa jiru hundiisi warra zarii abbaa kootirraa dagaayide fudhadhu si galee warra zarii abbaa kootirraa dagaayide warra gosa takkaati warra ganda takkaati maalinnatii kiyya kalafaatii fi maaninnatii kaleessa nama miidhuu fi nama hin miidhuu koo baagiraawundi kiyyatu gartee naa himaa jechuu isin osoo hin taane isin warra asirra deemee si galee dhugaa namaa cabsu haqa namaa balleessu warra barbaadan warra kaleessa Oromoo gubbarratti ba'aa hin ta'inaa nu jenneentu warra kaleessa Oromoo irratti gufuun ta'inaa dhaabbadhaa nu jenneentu arra gartanii ana gubbarratti shira garagaraatu jira jechuudha kana ammoo isinii galee kana itti hin milkooytan abbaan koo yoo namatti anse rakkoo miti Abo Jawaar Muhammad saafii amaan ragaan akkanaa itti argamee jira yoo inni jedhe muramuudhaan mormi koo nama Oromoo gane takkaa nama Oromoo ganee milkaa'ina agarre nama Oromoo ganee miti waan ta'eef Oromoon fakkeessituun hundi irraa asirra wal geettee sagalee nama dhuunfaatiin wal dhabee dubbiin sun dhumattee waggaa 5 dura addaan galle fuutanii olii gadooftan alhamdulillah Jawaar Muhammad dhiira haati deette tokkicha qixxee kumaa ilma Oromoo kan gartee mootummaan hundi ittiin haaftee akka inni dhugaa isaa san haqa isaa san gabbaasee ummata Oromoo gartee dura taa'aa ummata Oromoo akka inni hin taaneef bar kan mootummaan bilisiqinnaa biyyaa baafte irraa tokko bar nuti takkaa teennee jireenya dhuunfaa kennaa jiraannee hin beeknu jireenya hawaasa Oromoo jiraanna malee jireenya ummata Oromoo jiraanna malee maanzarii zariin tiyya zarxaan tiyya guutuun abba torba abba ekeletti fidisii galee takkaa dhimma dhuunfaa kennaatiif jennee guyyaa tokko mataa gaqqabannee diina jala bulleen beeknu warra diina gartee waggaa torba sii galee afaan qawweetiin ofirraa dhoggee uf bulcheedha nuti gootummaa akkanaa qabna sii galee gaafa kalee galgalaan laayibii banee booyyuu waan ani garteetiin seenaa wahii hin qabne si fakkaate
nama seenaa qabu nama gartee kaleessas tadabarte keessatti diina wayyaaneedha dura dhaabbannee ofirraa buqqifna ta'u seenatu nuuraga seenan nuuraga seenan nuuraga kanaaf eenyummaan maleen maqaa namaa gaafa gartee balleessitu Abo Johar Muhammad biraan waan barbaadde gahe siigalee waan barbaadde gahe heega abiyyiin qabatees guyyaa tokko badii ani raawwadhe takka hin jiru eega abiyyiin aanguu qabatees bara 2018 irraa eegalee sandura bara wayyaanee dura taateelee ummata Oromoo irratti ta'uuf waan ummanni Oromoo gartee miidhamaa tureef ummata kana dura dhaabbachaa ture ammallee maa jiraata biyya Saudi Arabiyaatti galee nagayaa ammaa taa'a waggama 8 tanallee nagayaa yoo jiraadhe maal rakkina qabu waggama 10 anuu jireenya gaarii jiraachuun kiyya waggaa 10 garteetiin anuu garteetiin jireenya biyya Saudi Arabiyaa keessa galee jireenya Saudi Arabiyaa keessatti sii galee taa'ee dalagachuun kiyya bara kana maal isin godhe yaa ummata Oromoon mee sagaleen sun sagalee waggaa 5 duraa fiddanii gaafa gartee haqqii dhoysitanii haqa dabsitanii gaafa jettan rabbi maal isiniin jedha okay rabbi maal isiniin jedha kanaaf isin warroonni gartanii viidiyoo sagalee kiyya ka waggaa 5 ooftan sagaleen sunis bootaa argatee eenyuun akka ani eenyuun akka waldhabee waan san jedhe dubbiin sun akka waggaa 5 dura jaarsummaadhaan naafi gurbaa dhuunfaa jidduutti taate akka dhumatte ummanni warroonni aqlii qaban naa baranii jiran kanaaf waan kanarraa dhaabbadhaa of laala annama biyya kiyyaaf lubbuu kennu annama biyya kootiif kaleessa sii galee nama bar nuti seenaalee tokko isinitti himuun barbaadu maaliif nama mataan qulfiittu azala jira nama sammuun isaa waayyaanni azala jira waan ta'eefin seenaa arsiin kalee keessa dabarte keessatti nama kalee dabarsee ilma arsii gurguree miti warri kalee ilmaan arsee gurguraa ture warri kalee ilmaan arsee dabarsee kennaa ture warri kalee warroonni kaleessa nama miidhaa turtan biyya keessatti warroonni kalee qeerroo kenna dabarsitanii kennaa turtan warroonni kalee garteetiin dubartoota teenna jajjaboota sii galee dabarsitanii kennaa turtan wayyaanetti wal beeynaa jechuudha wal beeyna kanaafi gaafa immoo arra gaaggaanee jirra Oromootu aanguu qabate jennee biyyoota Arabaa kana dhufnee biyyoota Arabaa kana keessatti mee waa xiqqoma isin uccabe yoo waa jiraan biyya kana keessa teennee mootummaallee dhulii gannu ari'uurra rakkoo hawaasa kennaa waan hin dandeenyeef miidhama quuqqaa hawaasa kennaa waan hin dandeenyeef biyya kanatti gallee biyya kana keessa teennee jireenya keenya waa hunda keessaa gallee oofachaa jirra maal nama godhe saafii nama maal natti maal isin godhe maal gootanii waan an hin goone godhe jettan heega biyya san irrallee ba'ee guyyaa tokko cubbuu ho'i raawwadheen beeku guyyaa tokko cubbuu ho'i raawwadheen beeku nama dhuunfaatiin ka wallabe haasoo inni kiyya namu yuucaate dabre dubbiin sun immoo dhiifama gaafatamte darbamte araaramne nus tamaam kanarraa kaafe jireenya kiyya haa jiraadhuwan jireenya kiyya jiraachuun yoo ka isin quuqu taate ka ana ajjeesus ka gartee guyyaa du'aa kiyya beekus rabbii qofa isinii miti silaa akka namoota tokkooti waanuma ani du'u itti fakkaata waanuma an qalamu akkasitti si yaadina kuni seera biyya keenyaati miti seerri biyya kanaa ija kee kana qorataa dhiiga kee kana qorataa haala saniin si qalaa jechuudha kanaan alatti seerri gartee ana qalchiisuu fi badiin ani raawwadhee biyya kana keessatti ittiin chorchi ta'ee qaalletti galuun jiruu isin jechuu barbaada kana quba qabaadha isin haga feetan waccanis haga feetee namni na jibbitu waccus homaa takka buusuu hin dandeettu an dhugaati yaa Abo Johar Muhammad biraan nin gayadha akka gayadhullee immoo dildila baay'ee qaba dildila hedduu waan qabuuf dildiroota namoota nagayaa ulamaayitii gurgurdarraan dhugaan tiyya bira geetti jechuudha Johar Muhammad nama isin jettaniif isinii galee ana dhufeen ajjeesuu miti isin natti yoo isin waan barbaadanitti ergitan saafiin kun badii maalii qaba baagiraawundiin isaa maalii jedhee na qoratu malee ijjannoon taa'in irratti hin fudhatu jechuudha isinii galee kanumaan isiniin jechuun barbaada ulfaadhaa galatooma thank you
isinin kabajaa warroonni dhugaa jaalattan warri haqa jaalattan hedduu isin kabajaa hedduu isin jaaladha na ulfaadha na jiraadha warroonni maqaa keessan dha'uun barbaadu warroonni har'a ganama salaata booda gartanii dhugaatiyya akka naa baatuudhaaf Abu Jawaar Muhammad qunnamuudhaaf sochii godhaa turtan ulfaadha galatoomaa isinin jechuun barbaada har'as boris an ilma dhugaati har'as boris ummata Oromoo faana jira ummata Oromoo wajjin jira taqabu ummata Oromoo wajjin nyaadha tadhabe immoo siigalee beela bulaa kanaafu riskii rabbiin bira isinin jechuun barbaada waan kana keessatti haala salphaa gootanii waan salphaa gootanii akka laalle isinin jechuun barbaade dhimmi kun dhimma guddaadha dhimma nasbeeti waan ta'eef warroonni arra hidhamne jettanii kijiba ooftan hidhamuu fi hidhamuu dhabuu keessanii sani namni hunduu hin beeka san namni hunduu hin beeka waan ta'eef kanaaf qeerroo takkitti ol harkisaa qeerroo bichaa ol galchaa nama biraan galchuu Safi, salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam. Na uful jaa namni biraa. Na uful jaa. Goriin yammadu waan kana akkanumatti siyaasonni kun sibiilike waan biraa laasaa artan mallee. Lakki waan biraa haasaan jiru waan tokko haasaan jiru. Dhimma fakkeenyaaf an dildila qabaan arsii waliin kenninu maal maal jedhu arsii miti. Waliin galchinaa waliin galchinaa. Walumaa wal galchitan fayyaan qabdanii. Obboleessa osoo ta'e Jawaarin dhagahu sii galee kanaaf ati waan akkana naasa'in dhugaa qabaatte dhugaa deettu si baasa. Abooti dhimma biraa haasa'e kan dhimma naas deebiteen nyaate. In haasa'in kajiisi